Sagantaa VOA Afaan Oromoo. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa sanbataaf dilbata galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa sagantaa afaan Oromoo saatalaayitii irratti tamsaasu kanarraa amma jalqaba. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya sagantaa keenya har'aa keessatti gabaasaalee ijoo torban darbee keessaa irra deebi'uun isin dhageessifna. Kan isin keessummeessu Antuu Jubee Horaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa dhaggeeffatoota keenya qophii keenya duraatti dabarru. Gamtaan abbootii gadaa Oromoo muummee ministeeraa Abiy Ahmediif beekamtii moggaasa maqaa kenneeraaf. Abbaan gadaa Tuulamaaf barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo Gobanaa Olaa Irreensoo biyya Itoophiyaa itti fufsiisuuf hojiilee isaan hojjetan bu'uura godhachuudhaan gamtaan abbootii gadaa Oromoo beekamtii kana kenneeraa jedhan. Obbo Alamaayyoo Haayilee qorataan seenaaf aadaa Oromoo akka aadaatti abbootiin gadaa beekamtii akkasii kennuu ni danda'u jechuudhaan ibsaniiru. Katorbee kana Tsahaay Daamxoo nuuf ergite ture. Gamtaan abbootii gadaa Oromoo muummicha ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmediif beekamtii kennuu ibsee jira. Gamtaan kun bu'uura maaliitiin beekamtii kenneef kan jedhu irratti abbootii gadaa fi hayyuu aadaaf seenaa Oromoo haasofsiisneerra. Barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo fi abbaan gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa Irreessoo maaliif akka beekamtii kana muummicha ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmediif gamtaan kun kenne yeroo ibsan. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti immoo biyyi keenya immoo Itoophiyaan akka rakkina gaaga'ama hamaa waraana waliini oduu ollaan illee lolte waraanni waliin wal lolan kun badaadha. Waraana kana keessatti immoo Abiy Ahmed dhalataa Oromoo kan ta'e darbee warratee immoo muummee ministeera Itoophiyaa kan ta'e waraana kanarratti yaadanis qaamanis irratti hirmaatee jira. Nama kana immoo waraana irratti hirmaatee eega deebi'ee immoo akka sirna gadaatitti immoo kabaja kennamuufit. Gadaan immoo waraanan jaalattu. Gadaan dimokiraataa. Gadaan nageenya kan barbaadu darbee dhiibee eegammoo diinni dhufetti immoo irratti hirmaata. Diinni kasiilole diina keetu irraa fakkisi jedha. Dr. Abiy yaadanis achirratti hirmaatee jira. Qaamanis achirratti hirmaatee jira waraana sanirratti. Waraanni sunillee ammoo dogoolabbiin argatiin marsaa tokkoffaa fi Dr. Abiy kallattii kenneen waraanni kun bakka duraan qabatee siqee warratee gara mandhee isaatitti qajeela jira. Kanaaf amma Dr. Abiy ilma baagadaa tokko immoo yoo hirmaatee milkaa'ee kan deemu taate beekamtii kennaa fi abbaani. Beekamtiin kenname kun moggaasa maqaalee sadiin dabalameetii jiran abbaan gadaa Goobana Hoolaa. Tokko abbaa gurraachaa kenneefii jira. Lammataa immoo abbaa malaa kenneefii jira. Sadaffaa immoo abbaa biyyaa kenneefii jira. Kun hunduu hiikaa qaba. Abbaa gurraachaa namaatiin farduma san seete farda sanii abbaa gurraachaa jechuun gurraacha Afrikaatiif amma mallattoo kan ta'e kaleessa biyyi Itoophiyaatiin gurraacha Afrikaatiif mallattoo taatee biyya diddaa gabrummaa deewaarrattee injifannoodhaan mo'attee abbaa gurraachaa kan jennuuf abbaa gurraacha Afrikaati jechuudha. Kaleessa biyyi keenya tun biyya koloniyaalizimii jalatti buluu deewaarrattee birmadummaa fi taphachiiftee asiin turte. Kanaaf abbaa gurraachaa kan kennameefi. Abbaa biyyaa kan kennameef immoo biyyi Afrikaa tuni biyyoonni Awurooppaa tuni biyya Afrikaa tana akka nama gadi aanasitti ilaalanii biyya Afrikaa tana. Biyyi Afrikaa tuni immoo biyya rakkatu malleetu rakkataa jira. Diinagdeedhaan siyaasaan biyya cinqamtee jirtu. Biyya kanaafillee akkasitti abbaa sagalee ta'ee warrate akkasitti abbaa biyyaa kan jedhamu. Abbaa malaa jenneenis immoo nama ogummaa qabu, nama obsa qabu. Nama dandeettii qabu. Abiyyi wanna kana waan guutee kenneef waan guutee kenneef kanammoo kana ulaagulee kana hunda keessa waan darbee dhufeef kennineef. Dr. Abiy dhimmoota dursitoonni Afrikaa kanneen biroon ittiin beekaman cinaatti dhiisanii biyya Itoophiyaa jedhamtu itti fufsiisuudhaaf gara dirree waraanaa deemanii kan jiran abbaan gadaa Goobana Hoolaa akka biyyoota birootti baratametti yeroo muddamnii fi dhiibbaan kallattii hundaan itti dhufe biyya gananii hin baqanne cichoominaan hojii itti fufan kun biyyootaa fi hooggantoota birootiif fakkeenyadha jedhan. Walitti qaban gamtaa abbootii gadaa Oromoo fi abbaan gadaa Gujii Jiloomaannoo Dr. Abiy Itoophiyaadhaaf jaalala addaa qabaa jechuun murtee gamtaan kun dabarse ibsaniiru. Akka abbaa gadaa kana nama dura aane, nama dura jiru, nama biyya bulchu, nama biyya karaa nagayaatiin bulchu
abbaa biyyaa abbaa nagayaa jedhanii waa irraa ka'e nama Itoophiyaa jaalatu. Dr. Abiy jechuun Itoophiyaa waan jedhan kana biyyee isaallee jaalataa yoo jirullee Itoophiyaa yoo du'ellee Itoophiyaa jedha. Waan kanarraa ka'eeti namni hundi isa jaalatee abbaa biyyaa jedhu. Oromoon nama jaallatuuf kennaa garaagaraa kennaa moggaasa wanta hojii isaa waliin wal fakkaatu ni taasisaa kan jiran hayyuun seenaa fi aadaa Oromoo obbo Alamaayyoo Haayilee moggaasnii fi beekamtiin gamtaan abbootii gadaas gama aadaatiin sirna gadaa keessatti kan raawwatamuu danda'udha jedhan. Fardaan abbaa gurraacha jedhani farda gurraacha abbaan gadaa kenneef kanaan dura. Amma immoo abbaa malaa jedhani garuu kana caala kan caalu abbaa biyyaa kan jiru san jechuudha. Nama abbaa biyyaa jedhanii ilma jaalatamaa akka biyya nama biyya bulchuutti jechuudha. Abbaa duulaan jenne abbaa biyyaa jedhan. Maqaa hangaa fi uummanni Oromoo duruma qabeetoo jaalatudha. Jaalarraa kan ka'e maqaa kana moggaasan natti mul'ataani. Bifa kanaan gadaa keessatti hin jira. Gadaan immoo of jijjiiraa dhufa beeki. Maatii qofa odoo hin ta'in abbaan gadaatu nama moggaate. Abbaan gadaa gaa'ela irrattis jila adda addaa irrattis namoota wal fuudhanii firree hundumaafu maqaa hin baasa hin moggaasa. Kanaaf jila kanarratti jira gamtaan abbootii gadaa kun maqaa kana kennuufii danda'ee jira. Gamtaan abbootii gadaa kun sirni gadaa nageenya lallaba. Gadaan bu'uura sirna dimokiraasiiti jechuun qaamni marti kallattii nageenyaatti fuulleffachuu qabaa jechuudhaan hubachiiseera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffatoota keenya amma immoo qophii itti aanutti ceena. Magaalota Yuunaayitid Isteetsi keessaa tokko kataateef baay'inni lakkoofsa uummata ishee hedduu kata'e magaalaan Niw Yoork namoota magaalattii keessa jiraataniif lammummaa Ameerikaa hin qabaanne filannoo bulchiinsa magaalattii keessatti akka hirmaataniif gumiin bulchiinsa magaalichaa torban darbe keessa murteessee jira. Kanneen keessaa tokko kata'an Jaakliin Godoyee jedhamu. Yeroo dhiyoo waan kanaan dura argamee hin beekne gochuuf jiru. Akka jiraattota Niw Yoork isa dhugaa taanetti nutti dhaga'amuuf deema jedhan. Godoyeen lammummaa Yuunaayitid Isteetsi kan hin qabaanne yoo ta'an amma filannoo magaalaa Niw Yoork keessatti geggeessamuuf sagalee kennuuf jiru. Filannoo biyya isaanii kan Venezuelaatti addaa jedhan. It is well known that election over there had been fraudulent. Achitti filannoon wal dha'uun waanuma beekamaadha. Kanaaf asitti hamma tokko mirkanuu qabda. Sagaleen kee akka lakkaa'amuu danda'ullee mirkaneeffachuu dandeessaa jedhan. Kamisa darbe gumiin magaalaa Niw Yoork seera namoota 800 ol ta'aniif mirga filachuu kennuu raggaasise. Kunis kanneen eeyyama hojii qaban, giriin kaardii yookaan eeyyama jireenyaa qaban, kanneen Dreamers jedhamaniif ijoollummaatti gara Yuunaayitid Isteetsitti fidamaniif namoota lammii hin taane kan seeraan ala as jiraatan ofitti hammata. Kanneen akkasii filannoodhaaf akka dhiyaataniif carraa kennuun magaalaa Niw Yoork ka jalqabaa miti. Magaalaalee hedduun kan akka Meerilaand, Vermontii fi Kaalifoorniyaa kanneen lammii hin taaneef mirga filachuu hanga tokko ni kennu. Garuu yaadi kun gara kutaalee biyyaa yookaan filannoo federaalaatti babal'ata jedhamee hin eegamu. Yuunivarsiitii Kolumbiyaatti Piroofeesarri seeraa Riichaard Briifolt gama Skaayipiin raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsa kennaniin akkas jedhan. I think at the federal level, no, given the Congress. The state level it's possible, and I think there probably would be more resistance. Akkan yaadutti sadarkaa federaalaatti hin ta'u koongireesii yeroo ammaa jiruun innaa ilaalamullee waan ta'u miti. Sadarkaa kutaa biyyaatti ni danda'ama. Mormiin daran isa mudachuu mala jedhan. Magaalaa biyyattii kan uummata hedduun keessa jiraatu kan akka Niw Yoork keessatti yaadi isaa irra hedduun akka gaariitti fudhatama. Maliisaa Roojaas Niw Yoork Brooklyn irraa yoo taatu maatii koolugalaarraa dhufte. They're in their schools, their universities, they're in their work. So they're actually contributing to, our society already. So why not give them a voice to vote? Manneen barnootaa isaanii yookaan yuunivarsiitii isaanii yookaan lafa hojii isaanii keessa jiru. Kanaaf duruu hawaasa keenyaaf gumaachan maaliif filannoof sagaleen qabaatarre jette. Roberto Sandros achuma Niw Yoork Bronx keessa jiraata. Whether you was living here 30 days or 30 years, we all should be treated equally. Guyyoota 30 yookaan waggoota 30 as jiraadhu marti nuun keenya qixxee ilaalamuu qabna jedhe.
Magaalaa koolugaltoonni miliyoona 3 ol keessa jiraatan keessaa sagalee tarkaanfii kana mormu arguun rakkisaadha. Garuu hangi tokko inuma jiru. Letting them here and giving them the right to at least work here, they should be happy with that. As jiraatanii yoo xiqqaate akka hojjetaniif mirga kennameefitti gammaduu qabu jedhan. Gama biraan senatarri New York Riippablikaantichi Rob Ort yaada isaanii barreessuudhaan kanneen lammiin taaneef filannoof sagalee kennuun dogoggora. Sababiin isaas sagalee lammiiwwanii gatii dhabsiisa. Koolugaltoota kanneen lammummaa argachuuf hedduu hojjetanii carraa sagalee kennuu argatan kabajaa dhorkuudha jedhan. Waraqaa filannoo 2 qopheessuun hojii biraati jechuun kanneen haaraa filannoo naannoof sagalee kennan dabalatee jechuudha. Profeesar Riifold akkas jedhu. Well, I think it's going to be a huge administrative challenge, actually, to the Board of Elections to do this right. Akkan yaadutti kana sirriitti hojjechuuf boordii filannoof qormaata bulchiinsaa itti ta'uuf deema. Daansii taangoo jedhamuuf nama 2tu barbaachisa. Godo'een akka jedhanitti filannoo yeroo duraaf sagalee akkuma nama waliin daansii kanarratti hirmaatanii filatan kaadhimamaa nuuf hojjeta jedhee yaaduuf amantaarraa qabuun filadhaa jedhan. Muddeen 18 addunyaa irratti guyyaa godaantotaa ta'uun yaadatamee oola. Namoonnis lubbuu isaaniitti murteessuun godaanuu itti fufanii jiru. Kana irratti gabaasa qindaa'e jaallannee dhiyeessa. Godaantotaaf tarkaanfii xiqqoo tokko garuu jireenya fooyya'aa argachuuf carraa guddaa kan galaana Meeditiraaniyaan keessatti immoo balaa guddaa irraan ga'u. Imala bidiruun halkan jalqabamee hanga galaana Meeditiraaniyaan keessatti dooniin baraarsitootaa kan Awurooppaa nama dhaqqabdu gidduu imala jiru. Kana gochuuf godaantonni jireenya isaanii danqaa keessa galchanii haalli galaana irratti isaan mudatu kan badii guddaa hordofsiisu ta'aa jedhu baraarsitoota keessaa tokko ka ta'anii fi maqaan isaanii Taangaay ta'uu ka dubbatan garee baraarsitoota SOS Mediterranean jedhamurraa. We had operation with people suffering from bullet wounds. Sometimes you have some people who already died in the target because of suffocation, because of... Namoota rasaasaan madaa'an faatu jira. Yeroo tokko namoota bidiruu irratti heddummaachuu isaaniin kan ka'e ukkaanfamanii du'an akkasumas sababaa biraan du'antu nu mudata. Kanaaf yeroo hundumaa waan adda addaatu nu mudataa jedhan. Galaana sanarra doonii baraarsitootaa garee SOS Mediterranean jedhamtu qophooftee namoota lubbuun hafaniif wayyaa fi lafa ciisichaa kennuuf umriin isaa 40 kan ta'ee fi golgaa hojjechuu irratti kan bobba'e Saaliim Siiriyaa irraa ilmi isaa waraana biyyattii keessa akka hin seenneef jecha dheessee ba'e. I came to here with my father from Syria because I should go to the war after 18 years. So I am come with my father to the Libya and Abbaa koo waliin Siiriyaa keessaa dhufne. Sababiin isaas umriin koo 18 guunnaan gara duula waraanaatti ergamuun mala. Kanaaf abbaa koo wajjin karaa Liibiyaa Xaaliyaanii seenuuf gama galaanaan yaallee jedheera. Abbaa fi ilmi akkasumas godaantonni kanneen biroo 300 caalan kan baraarsaman yoo ta'u kunis waardiyyoota handaara galaanaa kan Liibiyaa kanneen dirqiidhaan godaantota gara Liibiyaatti deebisan ega isaan mudatee boodaa jedhu garee baraarsitootaarraa Aniitaan. I think that they are coming and trying to intimidate us to stop heading towards the waters which we would still in any case never go. Akka yaadutti dhufanii gara galaanaatti akka nuti hin seenneef ittisuuf jecha nu doorsisuuf yaalaa turan. Nuti immoo yoomiyyuu gara bishaan galaana Liibiyaatti seenne hin beennuu jedhaniiru. Jaarmiyaan godaantota addunyaa yookaan IOM godaantoti haaraan Liibiyaa dhaqqaban qabiinsa mirga dhala namaa gada deemaa buleetu isaan mudataa jedha. Godaantonni guutummaa Afrikaa irraa ta'an kan akka Anaabel Phillips Awurooppaa keessatti nageenya argachuu barbaadu. Anaabel umriin 32. Security of life that I cannot have in Nigeria. Sorry? Jiraachuu fi nageenya barbaachisu Naayijeeriyaa keessaa argachuu hin dandeenye mucaa koof nageenyi barbaachisaadha. Sababiinsa
Naayijeeriyaa keessa nageenyi iddoo kana jiru hin jiru jedhaniiru. Hojiin baraarsaa kan galaanarraa kun lafa hanga biyya Deenmaark geessu qofarratti gaggeeffamuun bidiruun godaantota feete hundumaa arguuf carraa jiru xiqqeessa. Qeeqxonni akka falmanitti hojiin baraarsaa gaggeeffamu godaantota imala bala'amaa kanatti akka seenan jajjabeessaa jedhu Claire Juchat gurmuu baraarsitootaarraa akka jedhanitti garuu. We can see that clearly during COVID times as well. Last April, for instance, in April 2020, when the pandemic outbreak. Yeroo weerarri dhukkuba COVID-19 ka'e baatii ebila bara 2020 keessa sochii guutummaa addunyaa laamsheesse sanayyuu namoonni biyya ofiirraa dheessanii ba'aa turan garuu bidiruun isaanii balaan mudatee akka ture gabaasaa hedduutu nu dhaqqabaa ture jedhaniiru. Namoota imala galaanarraa baraarsaman lakkoofsaan ga'aa ta'an ennaa argatan karaa buufata doonii isa kamii akka gara lafaatti baafaman xaaliyaaniitu ramada. Nama akka hamaatti dhukkubsate guyyaa 4 booda karaa buufata doonii Lampeduusaa baasuun yeroo danda'ametti godaantonni akkas jedhan. Gara xaaliyaaniitti deemnaa jedhan. Ruud Elemendoo baraarsitoota kana waliin turte oduu gabaastuu raadiyoo sagalee Ameerikaati. Xumurri imala kanaa baraarsamanii nagaan ba'uu ta'eera. Namoota lubbuun hafan hanga tokkoof immoo kana dhaqqabuun waggootii dheeraa fudhata. Tarkaanfiin itti aanu dhukkuba COVID-19 qabaachuu fi dhiisuu isaanii ilaalamuudha. Sana booda gara waaltaalee keessa turanii dahannaa siyaasaa yookaan baqattummaan fudhatamuun isaanii murteeffama. Godaantota kanneen biroof galaanarraa ba'uun eehamni kan kennamu Oogustaa Siisiliirraati. Sana booda galaanarraa ba'anii lafarratti imala jireenyaa kan biroo jalqabu. Dahannaa siyaasaa argachuuf waggoota dheeraa fudhachuu mala. Kanneen carra qabeessa hin ta'in immoo gara biyya ofiitti deebifamu yookaan achuma xaaliyaanii keessatti badanii jireenya seeraan alaa diinagdeensaas hamaa ta'e jiraatu. Gabaasa torban darbinu dhaqqaban keessaa tokko hidhamuu gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa ilaallata. Naakoor Malkaatu gabaase. Waltajjii sabaa himaalee hawaasaa Taraaraa Neetwoork jedhamu hundeessuuf qopheessummaa olaanaan kan hojjetuu fi kanaan duras miiltoo gaazexaa Addis Nagar jedhamee waamamu obbo Taamiraat Nagaraa magaalaa Finfinnee keessatti erga qabamanii hidhamanii guyyoonni 4 darbaniiru jedhan haati warraa isaanii Aadde Salaam Tasfaayee. Aadde Salaam akka sagalee Ameerikaatti dubbatanitti abbaa warraa isaanii obbo Taamiraat eessatti akka hidhamanii fi sababa ittiin hidhaman akka beekuu hin dandeenye illee dubbatanii jiru. መጀመሪያ ከቤት ይዘው ሲወጡ በትክክል ስንጠይቃቸው የነበሩትን መርማሪዎቹንም ፖሊስ የደንብ ልብስ የለበሱትንም የፌዴራል ፖሊሶota federaalaa mana isa fudhatanii deeman irra deddeebiin eessatti geessitu jennee gaafanneerra. Buufata poolisii sadaffaatti geessinaa nuun jedhan. Sababa itti hidhameef amma isinitti himnuu qorannoo booda beektuu jedhan. Osoo dhuftanis nu argachuu hin dandeessanii dilbataaf kibxata kan hidhamaan gaafatamuu nuun jedhan. Yeroo kaleessa dhaqnus hin jiruu jedhan. Har'allee dhaqnee hin jiruu nuun jedhan. Eessatti akka geessitan nutti himaa jenneen yeroo gaafannu eenyullee nutti hin himne. Kanneen yeroo gaafannu kolfanfaatu jiru. Waan isaan godhan nama dhiba jechuun dubbatan. Mootummaan abbaa warraa isaanii obbo Taamiraatiin eessa akka geesse akka isaan beeksisu Aadde Salaam gaafatanii jiru. እንግዲህ ለሰብአዊ መብት ኮሚሽን እኛ ጉዳዩን አመልክተናል። Egaa nuti Koomishinii Mirgoota Namummaa Itoophiyaatti illee beeksisnee jirra. Eessa akka jiru adda baafannee isinitti himnaa nuun jedhan. Amma akka maatiitti waan beekuu barbaannu namni maaliif mootummaan hidhamee hin jennu. Namoota seeraa mana kee dhufanii kabajaa ol seensistee fudhatanii erga deemaniin booda eessa akka geessan himuu dhabuun nama rakkisa. Namni nama manaa fuudhee deeme eessa akka geesse akkamiin himuu dida. Haati isaa eessa jiraa jetti. Haa jiraatu yoo lubbuun hin jiru ta'es nutti himan. Yoo jiraate immoo uffata nyaataaf qoricha geessinaaf akka lammii Itoophiyaa tokkootti mirga koon gaafataa jira. Eessa jira? Abbaa warraa koo eessa akka jiru mootummaan nu haa beeksisu jechuun dubbatan. Haaluma wal fakkaatuun waltajjii marsariitii Roohaa hundeessuun dhimmoota wayitaawaa fi siyaasaa dhiyeessuudhaan kan beekamtuu fi kanaan duras miiltoo miidiyaa Abbaay ta'uudhaan kan hojjette gaazexeessituu Maazaa Mahammad torban darbe gaafa sanbata duraa qaamolee naga eegumsa mootummaatiin mana jireenyaa abbaa ishee keessaa qabamtee akka hidhamte miseensota maatii keessaa sabaa himaaleetti dubbachuu sabaa himaan hawaasaa Addis Standard gabaasee jira. Torban darbe keessa gaazexeessaan Seenee Mukuriyaa fi rogeessi siyaasaa Iyyaasbeet Tasfaayee jedhamu Finfinnee keessaa qabamanii hidhamuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama.
hima. Dhimma kana irratti ibsa akka kennaniif irra deddeebiidhaan bilbilaan kan gaafataman itti gaafatamaan sabquunnamtii Koomishinii Poolisii Finfinnee Koomaandar Faasikaa Ofaantaa deebii hin kennine. Haa ta'u malee itti gaafatamaan sabquunnamtii Koomishinii Poolisii Federaalaa Obbo Jeelaan Abdii deebii kennaniin gaazexeessaan sababaa ogummaa isaatiin hidhame tokkoyyuu hin jiru jedhanii jiru. እንደማንኛውም ዜጋ ጋዜጠኛ ስለሆነ ሳይሆን በወንጀል ከተጠረጠረ gaazexeessaan sababaa ogummaa isaaf hidhame tokkoyyuu hin jiru. Gaazexeessaa waan ta'eef namni hidhame osoo hin taane yoo gocha yakkaan shakkame qabamee dhimmi isaa qulqullaa. Waan tokkoon sitti hima. Labsii yeroo ariifachiisaan poolisiin nama shakkii qabuu danda'a. Namni gaazexeessaa ta'uu isaan hidhame tokkollee hin jiru. Ani haala jiru tokko tokkoon qulqulleessuu hin danda'u. Garuu gaazexeessaan tokkollee sababaa ogummaa isaanii hin hidhamne. Akka maatiin gaafatu gochuu fi dhabuun wal qabates kuni daangaa labsii yeroo ariifachiisaa kennameef keessatti poolisiin haala mirga namummaa kabajeen hojjetaa jira jechuun dubbatan. Jaarmayaan mirga gaazexeessitootaaf hin dhaabbadha jedhu CPJ torban darbe keessa gabaasa baaseen Itoophiyaan biyyoota saharaan gadii keessaa gaazexeessitoota hidhuudhaan sadarkaa lammaffaa irratti akka argamtu ibsee jira. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Milkaa Amborraa. Afriikaaf giddugaleessa bahaa keessaa lammiilee Itoophiyaa hedduutu godaansa akkasumas baqattummaan jiraata. Lammiileen kanneen kun jiruu isaanii bifa adda addaan mo'atanii akka jiraatan yoo himan warri baqattummaan jiraatu garuu haalli jiruu hedduu akka itti ulfaatu himu. Guyyaan godaantotaa muddee 18 waggaa waggaan kabajamus Itoophiyaatti kaleessa kabajamee ooleera. Galmoo Daawit gabaasattaan ergeera. Hamuud dhalattuu Itoophiyaa Libaanoon Beeruut jiraattudha. Haadha ijoollee lamaa akka taate Hamuud biyyas ganna 18 ol akka jiraatte dubbatti. Yoo seenaa keessa dabarte himtus dursa mana namaa akka hojjetaa turte dubarra garuu hojii mataa ishee banattee akka hojjetaa jirtudha kan dubbatte. ትንሽ የጸጉር ቤት አለኝ። ያው ኢትዮጵያውያን እህቶቼ ይመጣሉ፣ ጸጉራቸውን ይሰራሉ አብረን። Mana rifeensa itti dhahatan kan dubartootaan qaba. Lammiilee biyya Itoophiyaatu dhufee fayyadama. Akkuma sittuu hime biyya kee wanti fakkaatu hin jiru garuu Itoophiyaarra as wayya. Lammiileen Itoophiyaa hedduunis as jiraatu. Hamuud jiruu lammiilee Itoophiyaa Beeruut jiran yoo himtu akkas jetti. ስራ ነው። አሁን አብዛኛውን እህቶቼ ቤት ነው የሚፈልጉት። ውጭ አሁን በፊት ቢሮን ብናገኝ እንሰራ ነበር፣ ባንክም እንሰራ ነበረ። Obboloonni koo as jiran lammiileen biyyaa hojii barbaadanii hojjetu. Duraan waajjiras ta'u baankilee naannofnee qulqulleessinee qarshii gaarii arganna turre. Amma garuu gatii sababa siyaasaan qarshiin isaanii gadi bu'eef isa dhiisanii mana namaa barbaaddatu hedduun. Maaliif mana namaa yoo hojjettu qarshii biyya Libaanooniin odoon taane doolaaraan sii kaffalu. Kanaaf hojii mana namaa hojjetu hedduun. Darbees kana kan dhaban as Beerutitti waan jiru hojii guyyaa guyyaa barbaaddachuudha. Sanaanis kan jiraatan jiru. Wanti sitti tolu biyyanaa hojjettee wanna ittiin bultu dhabdu. Akka Hamuud jettutti Beerut lammiilee biyyaa hedduutu jiru. Kaan mana karaa seeraa waliigalteen dhaqan keessaa baqatanii kan ba'anii jiraatan, kaan ammoo seerummaan kan jiraatan jiru jetti. Sababa hojjettoonni mana seeraan dhaqanii baqatanis yoo himtu yeroo hedduu yoo mirgi isaanii sarbamuu fi dhiibbaan irra ga'u baqatu jetti. Seeralummaan jiraachuun rakkoo muraasa qabaatus lammiileen biyyaa hedduun mirgi isaanii sarbamee jiraachuurraa sana filatu jechaanis dabalataan dubbatti. Ganna lamaas Libaanoon rakkoo siyaasaa biyyattii miidhaa jiru keessa jirti. Kunis diinagdee biyyattii kan miidhaa jiru yoo ta'u gatiin qarshii biyyattii 90% ol gadi kufuun isaa qaala'iinsa jireenyaa 137% ol akka dabalu taasisuu Bloomberg mootummaa biyyattii wabeeffachuun gabaasee jira. Ta'een kun jette Hamuud godaantota biyyas jiraatan irratti miidhaa geessiseera jetti. ነገሮች ተወደዱ እና የምናገኝ የነበረው ክፍያ መቀነስ wantoonni hedduun ni qaala'an. Kaffaltiin durnuuf kaffalamus gadi bu'e. Fakkeenyaaf duraan hanga doolaara 600-700 nuuf kaffalu. Amma garuu yoo baay'ate 300 qaxaramu ijoolleen. Wantoonni martuu garmalee qaala'an. Kun ta'us jettee Hamuud Beeruutitti jiruu mo'achuun salphaadha jettee akka nama godaansatti jiraatutti garuu egeree ofii tilmaamuun rakkisaa ta'uu himti. Biyyoota Afrikaa kaan keessas lammiilee Itoophiyaa hedduutu jiraatu. Kaan dhimma hojii fi godaantummaan jiraatanus hedduun garuu baqattummaan biyyaa ba'anii warra jiraatanudha. Eeliyaas Abubakar baqattummaan Keeniyaa Naayiroobii jiraata. Ganna 20 dura karaa Somaaliyaa akka biyyaa ba'e kan dubbatu Eeliyaas bara 2011 ture karaa Dadaab gara Keeniyaa kan seene. Abbaa ijoollee sadiiti. Maatiin qabaa, ijoollee sadiin qabaa. Ammaaf manuma rifeensaa dalageetiin maatii kiyyaa
barbaachisaa gaa rabbumatu na gargaara. Ammaaf gaa homaan jennu gaa rabbuma irratti hirkannee jiraanna jireenyi immoo akka malee nu ulfaate jechuudha. Keessattuu nama maatii qabuuf baay'ee tokko ulfaate jireenyi. Achi magaalaa Naayiroobii keessa yeroo jiraatamu maaltu baay'ee cimaadha baqattootaaf keessumaa? Durii fi yeroon ani gara Keeniyaa dhufu Oromoon baqatee biyya kana jiru koomunitii qaba ture. Koomunitiin kun yeroo namni baqataan haaraaf ni dhufu hanga tokko jireenya isaatiif yookaan immoo iddoo galuu hin gargaaranii ture. Ammatti immoo koomunitiin sunis hin jiru diigamee jira. Namni iyyuu gandaan iddoo jirutti wal ijaaree jiraata. Kun immoo namoota haarawaa gandi isaas hin jirre yookaan immoo namni isaas keessa hin jirreen baay'ee tokko itti ulfaata jechuudha. Iddoo tokkotti hirkatee jiraachuu hin danda'u. Jecha akkuma nama hin qabne tokkotti baay'ee tokko rakkata jechuudha. Namoonni nama qaban yoo nama isaa bira dhaqan namoonni nama hin qabne sun immoo yeroo karaa irratti kufuu argina jechuudha. Yeroo namni hidhamee nama hidhaa baasuuf dhabnu argaa jira jechuudha. So baay'ee tokko ni ulfaata jechuudha. Baqattootaaf jireenyas. Kumarraa Baacaas baqataa biyya Sudaan magaalaa Kaartum jiraatudha. Bara 2016 biyyaa baqaan bahe. Baqachuudhaaf biyya ollaatti dhufne biyya ollaatti dhufnu kunis daran isa biyya keessaa caalaayyuu waan ulfaataadha. Addatti immoo yeroo daangaa irratti yookaan immoo yeroo haalli jeequmsa isaanii jabaachaa dhufu karaa garaagaraatiin dhiibbaan baqattoota biyya ollaa jiran irratti ni ta'a. Fakkeenyaaf yeroo baqattoonni biyya kana keessatti yeroo qaala'insi jireenyaa isaanii irratti ta'u dhiibbaa jireenyaa dhufe kanarratti isinillee shoora irratti taphattan qabdu jechuudhaan yeroo isaanii doorsisa akkasii baay'ee ni jira. Kanadha baay'ee ulfaataadha darbee walumaa gala biyyi tokko si gargaaruudhaaf ofiisaaf tasgabbii qabaachuu qabaa. Yoo ofii yoo lammiilee kan isaatiif tasgabbii qabaate irra darbee nama kan biraa gargaaruu danda'a waan ta'eef mirga tokko hin qabnu jechuudha. Kumarraan Sudaan keessa baqattoonni akka isaa hedduun akka jiran himee hojjetanii of bulchuuf garuu baay'ee rakkoodha jechaan dubbata. Eeliyaas kan Naayiroobii jiraatu darbees Kumarraanis baqataan jireenya mo'achuuf tattaaffiitti dhimmama malee waa'ee garee yaaduun rakkisaadha jechuun dubbatu. Guyyaan godaantotaa akka addunyaatti muddee 18 yaadatamee oola. Baranas jaarmayaan mootummootaa guyyaa kana mata duree sochii godaantotaa to'achuun faayidaa gaariif oolchuu jedhuun yaadatee akka oolu ifoomse. Jaarmayaa mootummootaatti dhaabbati godaantotaa IOM Itoophiyaatti guyyaa kana kaleessa kabaje. Hoogganaan damee waajjira IOM kan Itoophiyaa Jiyaan Jiyaa'oo bakka buutoleen mootummaa gamtaa Afrikaa fi kaan argamanitti ayyaana kana gubbaatti haasawaa taasisuu waajjirchi VOF mirkaneessee jira. Mr. Jiyaan erga dhukkubi koronaa mul'ate godaantonni gama hedduun rakkoo hedduu keessa bu'uu himan. Jaarmayaan mootummootaa fi biyyoonni hedduun IOM godaantotaa fi namoota kaan gargaarsa akka taasisuuf deeggaraa jiraachuu ibsanii biyyoottan addunyaa godaantotatti karra cufachuu irraa simatanii faayidaa dinagdeef akka oolfatan gaafatanii jiran. Jaarmayaan mootummootaa akka jedhutti ammasii addunyaar godaantota miiliyoona 200,000 fi 60,000 oltu jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmu Daawit.